Adaraa uummata Oromoo, an daa'ima tiyya waliin rakkadheen jira. Abbaan manaa kiyyaa erga daa'ima godhannee waarranne booda na gatee deeme. Gargaarsa keessanan barbaada. Na gargaara, na bira dhaabbadhaa isiniin jedha maqaa Rabbiitiin. Eenyudha? Boontuu. Boontuu eenyu jedhama? Boontuu Abbii. Ha? Boontuu Abbii. Boontuu Abbii. Ijoollee eessaadhaati? Salaalee. Salaalee keessa ganda kam? Gabra Gurraacha. Gabra Gurraacha. Biyya kana ergii dhufte hagam? Waggaa 2. Inni si fuudhee si gate immoo eenyudha? Nama eessaati? Arsiidha. Arsii kam? Arsii Qoree. Arsii Qoree. Maqaan isaa eenyu jedhama? Muusaa Faannoo Bicceessaa jedhama. Muusaa Faannoo Bicceessaa. Waliin jireenya keessan keessatti maatiin waan baree adda si baase qaba moo situ maatii isaa beeka moo isatu maatii kee beeka? Anatu maatii isaa beeka malee inni maatii kiyya hin beeku. Ergii wajjin jiraattanii daa'ima argattanii kaatanii maal siin jedhe si gate? Sin barbaadu, daa'imallee hin barbaadu, sillee hin barbaadu, birrii sillee hin barbaadu, daa'imallee hin barbaadu jedheenna birrii ittiin daa'ima guddisu naa kenna rakkoo hin qabu jedheen. Ayyee. Firoottan isaallee itti ergee jennaan ishiillee hin barbaadu, daa'imallee hin barbaadu, birriillee hin qabu hin kennu jedhe. Hin kennu jedhee si gate. Ammas taa'aa jirta sa'aatii kana? Ani sa'aatii kanatti dura mana qabadhee taa'aa jira. Mana gabba'i naan jedhan, mana kiraa waan hin kaffalleef ba'i naan jedhanii karaa irra taa'aatii jira. Amma bootee dhaquu hin qabu. Daa'imaallee wanta aannan hin bitu dhabeen jira. Mana kiraallee waan kaffaladhu dhabee jira. Egaa uummata kanaan waan jettu jedhiiti sagalee keellee dhaga'u. Fiigaan akka laal nama laal akka nama laal akka nama laal faannoo argeetitti fiigaan lubbu akka nama faannoo argeetitti hin barbaadu, hin barbaadu. Miknaatum dhiira abbaa ta'uun dhiira abbaan ta'an irraa dhalee daa'imas gubee ofiifis gubachuu hin barbaadu. Si galee dhiira abbaa ta'uu hin dandeenye irraa dhaltanii tooyii daa'ima keessanis hin gubina. Dhiira abbaa ta'uu hin dandeenye. Bakka dhiirri abbaa ta'uu hin dandeenye guddisuu hin qabdu. Daa'ima dhaluu hin qabdu. Namni dhala jibbu hin jiru. Dhala maa jibbitanii hin jenne ko dhala rakkoo miti gin ta'uu እንጂ ta'uu biyya ormaatti hubannaataachuu daa'ima tanas maa assaqaayyaati amma mee amma daa'imni tun gubatte waan hin beekne addunyaan beeknetti dhuftee gubatte amma daa'imti tun addunyaan beeknetti addunyaa gubattu addunyaa raakamtu tanarratti dhuftee gubatte amma daa'imattiin si galee biyya kanatti immoo namni bishaan tana bitee sitti kennu hin jiru. Dacheedhaan duuta malee bishaan tana bitee bishaan tana amma birrii takka amman bitadhee dhufe birrii takka bishaan tana gubadhee tanaan paanadoolii ittiin liqimsuudha bitadhee dhufe birrii takka namni bishaan sii bitu hin jiru. Obboleettii koo ilmoo keessanis gubdanii ofiis hin gubinaa. Fedhiin akka abbaan taate nagooti malee akkanaan ishii godha ishii taati malee akka ishiin nagooti mala abbaa ishiitiif taati bonaa gad jirti. Inde akkaman ulfaamaa inde maal ani wuzzifaashidha kanatti ulfeessee deemu. Wuzzifaashidhaan jedhe baran koontiraataan harree ribbiiti natti ulfeessee deemu. Abbaan fedhe natti ulfeessee kan deemu. Inde harree ribbiiti ribbii na fudhate inni natti ulfeessee deemu sun. Ribbii na fudhate jedhe bara ribbii na fudhate. An callisanii namatti ulfeessanii deeman. Amma maal goote ishee daa'ima tana maal goote eessa fuutee galte? Akkam taate, akkamitti akkam taate ishee gara biyyaa galuu tikkeetti ijaa namni sirraa kutu hin jiru. Biyyatti galtee maal goote? Eessa dhaqxi biyyatti galtee? Mootummaan nurraa fudhatee hin guddisu amma kana. Ilmi dubartiiyyuu miti. Si galee lubbuu. Of ta'i, of ta'i, jillit. Of ta'i iyyuu hin danda'u har'a. Har'a iyyuu hin danda'u eenyu micayyooni. Kinaa tana lubbuutiin har'a iyyuu hin danda'u mataan dhukkuba akka malee. Viidiyoo isin gad lakkiseera TikToka guddisha irratti. Lubbuu akka gaafa seenu hin jiru kaa dubbii. Gaafa seenu maal mi'aa wanni addunyaa sana irratti wanni akkasanii mi'aawu hin jiru. Addunyaan 10 guutti gizee dhiira wajjin wal argan immaa bar 10 guutti gaafa san immaa hin mi'oofti lubbuu wahii yaa rabbii kiyyaa. Abba torbii yaamsista ka. Abba torbii yaamta hin lafa lafta. Hin lafa dhissaa galta ka geessan immaa hin mi'oofti ka wahii yaa rabbii. Midhaanuu waa nyaatan lubbu midhaanuu kara deemu qaba. Midhaanuu asii yoo itti gad ergite gara deemu qaba. Hin bobbaa hin deemu. Akka achi namatti ol seenu sanii miti dubbiin. Yaada sammuu keessan banaa yaada donqooroochi. Biyyaa baatee ilmoo dhaltee ilmoo ishee rakkisti jiran. Maal amma daa'imti tun maal beekti aduu kana daa'imattiin tanaffasuu hin dandeessu laal. Gubatte aduun ibidda boba'aa kanaan ibidda boba'aa kana. Ibidda boba'aa kanaan akka gaafa ol seenuu hin jiru dubbiin nama dhiba. Seenuun nama dhiba beeki. Seenuun nama dhiba. Seenuun nama dhibu bar seenuun immaa nama dhibu seenuun nama dhiban jedhaan waan mana sakkareera. Seenuun nama dhibu lubbu bahuun nama dhiba. Seenanii bahuun nama dhiba guddeewwa. Seenanii bahuun nama dhiba. Makaraa duubaa sitti dhufa akka geessani addunyaan 10 sii guuttee gizee sana otoo rasaasni irratti dhoka'ee iyyuu oma tokko isheetti hin fakkaatu. Chiggiriin kun akka itti dhufu oma tokko fuullee hin jiru kan lubbu balaadhaan. Hello. Hinka. ያዘው የት አባሽ አመግኖ ከመከራ ፍዳሽን ትበያለሽ ማለት ነው። ፍዳሽን ኦፊፊስ ፍዳ nyaattee ilmoos fiddaa nyaachisti kinu. Ara I love you mana maadaamii harkaan lafa qabi I love you mana maadaamii jedhe. Harkaan lafa qabi I love you mana maadaamii jedhe lubbu. Manni maadaamii nageenya qaba lubbiyyee. Birrii tee as keessa cuqqaallattee wudde. Kabaja kee qabattee kabajamtee siimboo keetiin. Habiibti kan akka mana maadaamii jira abboo. Kan akka mana maadaamii jira habiibti. Laaxi gadi gootee 2,200 teetillee haa ta'u 3,900 teetillee haa ta'u uummanni ala jiru hunduu shokoshokame dhume dhume gingilchaa ta'e kiniiniin fixe dhume dhume kun uummata rabbi fixe dhume kan akka dubartii mana maadaamii jira sammuun nagaa qabu lubbu bakka nagaadhaan biyya isheetitti galte kontiraata ishee fixattee qulqullooftee qulqulluu isheeti odoo wanni takka ishiin tuqin nitsinnaa isheetiin akka nitsinnaadhaan biyyaa baate nitsinnaa isheetiin biyyatti gad deebite. Diqaalaa baattee biyyaa bahuu dandeenya. Hoggaa lamatti namni dhufee hoggaa lamatti joolle hoggaa lamatti yookaan hojjettee yookaan hojjettee yookaan maal taate yookaan mana maadaamiti. Egaa hammatu nama mana maadaamumayyuu hin galle jechuudha. Akkuma Itoophiyaadhaa dhufteen gaallamootittiin akkuma Itoophiyaadhaa dhufteen riippoortiitti jammartee ta'uun oolu shokoshoka. Egaa rabbi isinitti agarsiisa amma daa'imti erga dhalate ji'aa fi daa'ima ji'a 2 hin ta'a. Olmoos daa'ima ji'a 2 hin ta'a. Ishi ji'a 9 garaatti baatte hoggaa tokko jechuudha amma daa'imti tunuyyuu dhalachuudhaaf fixe. Si galeera biti? Yookaan mana maadaamitii baate yookaan iyyii tuni biyyattuun dawwalle akka Dubaay seenteen riippoortii Dubaay irraa jammarte shokoshoka. Rabbi isinitti agarsiisu. Biyyaa hoo baanu kaayyoof biyyaa baane beeka. Biyyaa hoo baanu jireenya mo'achuuf biyyaa baane. Booda malee diqaalaan baatinaa ijoollee fiigaa isin hin jedhe fiigaa maammadoo argita fiiga fiigaa isaa milishaa argitaniiti fiiga baqadhaa lubbu baqadhu baqadhu dayyuusa gandaa baattee wajjin makaraan arginiiti baqadhu jala fiigi jala hobombo akka hobomboleetitti jalaa fiigi lubbu isaa matarayyatiitiin jalaa fiigi dayyuusa kana jala ha'raw ha'raw fiigi jala hobomboleettumaan jalaa fiigi siin jee. Abbaa gaariirraa abbaa oo dhalte ilma gaariirraa dhali boo ilma sanyii beekturraa dhali ta'e kara deemtuu gandaatirraa dhalinaa oo dhalte illee ilmoon isin dhaltan sanyii ofii beekuu qaba gosa ofii beekuu qaba gosa abbaa ofii beekuu qaba gosa haadha ofii beekuu qaba abba torbii ofii beekuu qaba daa'imti dhalatu minaamintooftanii daa'imas minaaminteessisanii amma daa'imti kun hin baratu maayyibii ta'e akkuma haadha isaa maayyibii ta'e hafa jechuudha. Maayyii baay'ee hafe. Ani kutaa 3 keessa hin hafe ijoollee. Kutaa 3 bichaan baradhee hafe. Nama maayyibiidha. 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 Oromiffa tanaayyuu sirreessee hin dubbisu lubbu. Walitti gudeede tana walitti hophee tana walitti suphee tana hin dubbisu Oromiffayyuu. Aygarbishu. Sin dhibu. Si gale. Daa'imti nan dhalumoo maayyibii ta'uu hin qabdu. Never never daa'imti tiyya maayyibii qabu ta'uu hin qabdu. Daa'imti tiyya maayyibii hin qabdu. Doktora dhaluun qaba. Injinariingii dhaluun qaba. Profeesara dhaluun qaba. Qali jaalladhu. ጌታ ምስክሬ ani maayyibii ta'e ilmoon hin dhalu daddabii ta'uu hin qabdu maayyibii ta'uu hin qabdu. Smartii daa'im barsiisuun qaba ilmoo tiyya barsiisuun qaba. Ilmoo tiyya barsiisuuf qaba immoo money qabaachuun qaba money power. Money hoo qabaatte 15 illee dhali. Rakkoon hin jiru. Amma micoon tun otoo nama birrii qabu ta'e abbaan deemee abbaan deemu malee gadalii gubaa. ይሄ ይግባበት ይጥፋ daa'ima ishii nagaadhaan qabattee sabsab gootee guddifattee kabaja ishiitis eegdee ulfina maatii ishiitis eegdee siimboo maatii ishiitis eegdee habiibti kabajamtee daa'ima ishii barsiifattee ulfaattee teessi qaba. Namni birrii hin qabne sareedha. Namni birrii hin qabne sareedha. Otoo birrii hin qabaatiin hin dhalin gunnaaba mi'ati. Sa gunnaabu ishee kanaa osoo ol sitti si haa gunnaabu. Birrii barbaacha biyyaa dhufte bara ilmoo barbaacha miti. Deem gali Itoophiyaatti dhali. Asitti daa'ima dhaltanii daa'ima raakinaamu raakamtuuwwan. Jellix. Durraa baradhaa. Nuti wayiifuu gunnaabbanneerra gatteenyeerra. Nuti wayiifuu cuqqaalanneerra gatteenyeerra nurraa baradhu jillix. Maal abbaa keetiiti ilmoo guddaa asitti gana. Deem gali Itoophiyaatti gali jedhan. Dhali haadha teetitti kenni kottu. Haati teessi haa guddisu sanii bora kottu hojjedhu. ምን አይነት መከራ ነው? ያ ኦሮሞ ማ ኦሮሞ daa qaba Oromoo daa qaba kan እንዴ gaafa walitti gaafa walirra kortanii walirraa buutan yaa Oromoo yes nuun jettanii quba qabnaanu. Takkan birrii takkan kennu nama dhalee karaarra taa'u. Birrii takkan kennu እግዚአብሔርን birrii takkan kennu. Bishaan tana biteen kennuu ban. Naa jettumaan gubannu. Anaa jettumaan bobaan. I don't care. Ani gubadhee fidee ishiin live ishii qaccaateeti bara. Ishiin live ishii qaccaateti mana maadaamitu hin galle ganaa akka dhufteen Itoophiyaadha akka dhufte waggaa 2 akka mana maadaamitu galtee makaraa mana maadaamitu hin agarre, ishiin gubaa mana maadaamitu hin agarre. Akka dhufteen live ishii hinkaa በለው hinkaa በለው ውጣ ግባ ውጣ ግባ ጀመርte. Ani ganiin waggaa 9 waggaa 8n mana maadaamii gubadhe maafan gargaara? Hin gargaaru wude wude wade hin gargaaru. Ani jornaataa hojjedhee bula, jornaataa hojjedhee bulee nama live isaa qaccee hin gargaaru. Ani kanan gargaaru nama kulaalitiin feelte, nama rakkatee hospitaala ciisu, nama waan nyaatee dhabe, nama waan dhugu dhabe gargaara malee kan akkanaan gargaaru. Gaallamoota akkanaan gargaaru. Kuni gaallamoota jedhama mana biratti. Walumaa galatti ani gaallamootaan gargaaru, sorry. Birrii takka gaallamootaadhaan kennu. Yaada keessa isinoo gargaartan gargaara. Yaa. Ishiin mana jireenya uumaa agarte, ishiin otoo mana maadaamii argitee dhala deemti. Waan mana maadaamii nagrineef ala deemte bara. Gargaaraas warri gargaarte. Viidiyoo isin hojjedhe dhaqa viidiyoo ishee jala seenatoo gargaara. Deemaa tikkeetti kutaa galcha. Biqaalaa wajjin deemaa galcha. Gargaaraa isin jillix. Ati kan kee harreen qoraan hin dhaabbatti, deem gargaareeti. Ani hin gargaaru. Geetaan hin gargaaran. Siniin jedhee bar birrii 5 suni birrii 5 diinaara 5 tuni. Diinaara 5 tana kennuufan diinaara shanan tana fiduuf akkamitti akka fide anaaf beeka waan ta'eef. Diinaara shanan tana otoo dhabee agabuun bulaan. ስለዚህ አልረዳም አልረዳም። Sorry, እኔ አልረዳም። Nama akkanaan gargaaru. Nama akkanaan gargaaru. Ifa manaa godha. Nama akkanaa never never hin gargaaru. Nama kaayyoo hin qabne, dubartii kaayyoo hin qabne, dubartii dhaabbata hin qabne, dubartii onnee hin qabne hin gargaaru. Dayyuu isan gargaaru. Dubartii kaayyoo qabdu, dubartii dhaabbata qabdu, dubartii simboo qabdu, dubartii ulfina qabdu nan gargaara. Ruuhii tiyyan kennaaf, maallaqaa miti. Ruuhii tiyya. Sigalee dubartii jireenya mo'achuuf gola ormaatitti sa'aatii 24 haga lukti ishii boba'u hojjettu, kaayyoo ishii boruutiif hojjettu ruuhii tiyyaan kennaaf. Dubartii immoo manfasii dhiiraa qabdu hin kennu. Manfasii dhiiraa qabdee amma tun uftee waggaa 2tti dhaluu ishee jechuun manfasii dhiiraa qabdee jechuudha. Dubartii akkasii immoo ani never hin gargaaru. Never guddee never. Baalagee akkanaa ta'a jechuudha. Isin amma haadha ishee irra ani salaaleedha, kuyyuudha, inni immoo arsiidha, arsii qoreedha, ani qoree kanaayyuu hin beeku, warra dhageessinu ishirra. Arsii qoreedha. Ani ergan biyya Dubaay dhufe waggaa 2. Maatii isaa hin beeku, inni maatii kiyya hin beeku, asuma wal isa wal bare malee maatii walii hin beeknu. Balaa sitti gadi haabuu, balaa ishee kana osoo sitti gadi bu'ee si haa fixu. Nama maatii isaa hin beekne akkamitti irraa dhaltaati? Paakistaan irraa dhalte, bakka Baangaaliidha jechuudha amma kun. Nama maatii isaa hin beekne, nama haadha isaa hin beekne akkamitti ilmoo irraa dhaltaati? Budaa ta'ee, goojee ta'ee, nama ta'ee maaliif beekta? Maal gocha salaalee dhaarsii deemte ati? Salaalee hin oromtu hin abde irsa dhiira salaalee dhabde jillix. Bishaan laga kuyyuu si haa fuudhu. Bishaan laga kuyyuu bomboleettiin laga kuyyuu si haa fuutu. Asaddaaqii ilmoon haadha namaa arrabsiistu, haadha ishee arrabsiistu. Hoo tana haadhatti caammaa gongoo haadha turraan jijjiirree bara. Mee takkaan keessan viidiyoo akkanaa hojjedha, dhala dhalaa tokko tata viidiyoo irratti hojjedha. Sin arrabsine asirraa sin ariina, akka isin itti qaanfattanii akka isin safuu hojjettan sinitti himnee sin ariina jechuudha. Okay? ተግባባን? Walii gallee? Amma ajandaa biraa amma maal isin haasaa? Tap tap godhaa qo'aa amma immoo kan biraa isin haasaa. Adaraa uummata Oromoo. Adaraa uummata Oromoo jetti immoo sanuuyyuu. Takkaan keessan dubartii akkanaan gara jijjiirina hin gargaarina. Isin warri kaayyoo qabdan. Isin warri kaayyoo qabdan hin gargaarina. Dubartii akkanaa hin gargaarin lubbu. Maallaqa kee hin baasiin lubbu. Dullatti mucattii Wallaggaa dullatteetti amma ishiin dubartiidha ammatu nama guddaa dullattii naan jetteen amma dubartiidha garuu. Ana waggaa 30 lubbu. Umriin kiyya waggaa 30. Waggaa 30 nafsee kee nan bita ammaan. Ishii ruuhii tee nan bita amma dullattii naan jetta isaa ruuhii tee nan bita. Biyaansi sammuun kiyya nagaa qaba waan ta'eef. Dullattiin maal goote asirraa boqqolloo qoqoruu hin dandeenye. Dullattiin boqqolloo qoqoruu kan hin dandeenye mana teessi. Dullattiin biyya ofii teessi maal gooti biyya ormaati dullattiin. Mee amma fuulli biyya kun maal dullooma fakkaata namni waggaa 30 dullattii jedhama. Uummata liffici. Amma fuulli kiyya kun dullummaa qaba. Mee fuulli kiyya kun garamtu qoqoncoore mee garamtu qoqoncoore. Iji kiyya hin agarti lubbu iji kiyya hin arga smartidha. Iji kiyya. Gurri kiyya hin dhagaa. Dullattii gurri hin dhaga'u iji hin laalu. Kasaraa qabattee deemti dullattiin akkatti shuq shuq jettee. Ani ganaa fiigee nama bulaa jiru lubbu nama diinaara irratti bitaa jiru nam. Garii bannana korkoree. Dubartii nama dullattii namaan jetti dhiirrillee dullattii namaan haa jedhu umriin ani arge kanaan arginati cita badi ati. Geeshoo akka baala geeshoo raggafi. Inshaallah. Akka baala geeshoo raggafi ati. Riggiffi jedhe. Koshosh jedhe olitti. Umrii 30 ani jiraadhe kanaas hin jiraatin. Dhaabata badi. Mee takkaan kee dullattii naan jedhe. Dhiirri naan haa jedhu ani dubartiin akka naan jettu fedhu. Umriin kiyya waggaa 30. 55 miti haati tiyyaa waggaa 55 miti. Jijjiixi. Harmeen tiyyaa waggaa 55 miti ani waggaa 50 isa bahiyyaatiin waggaa 50 guutaan. Maa bara Mangistuu Alamaaramin dhaladhe ani. Ani kana dhaladhe Habibti bara Mallas Zeenaayii dhaladhe. Ani waggaa 45tti. Hoggaa 30 gurras hin calawu. 30 iyyuu hin guune 29 uduu ba'uu. Maal fiddamee? Maal sin gasheen isin umrii keeyya rabbiin hoggoba hoggaa 150 naa jiraachisu biyya lafaa alhamdulillah jechuun qabaa yindoo ani amma hoggaa 50 ta'ee dubartiin hoggaa 50 fuulli ishii akkana jiraate dubartiin hoggaa 50 ilkaan ishii akkana jiraate dubartiin hoggaa 50 iji ishii akkana jiraate rabbitti gadi harka lafa qabiito shaadaa qabadhu yindoo shaadaa qabadhu harkaan lafa qabiiti. Harkaan lafa qabi shaadaa qabadhu yindoo dubartii ajaa'ibaa ta'e na dinqisiifadhu. Yoo ani umriin kiyya waggaa 50 illee ta'e jechuudha. Amma waggaa 50 miire waggaa 50 jettan. Hoon waggaa 50 iyyuu ta'e ani fuulli kun waggaa 50n jiraate.